Dur yeroo kheyriin keessatti dachaa namaa taate. ليجتهد العبد في طاعته. Qaalii Rabbii godhuu keessatti gabrichi akka jajjabaatu. Akkuma beekamu namni hundinuu saafuna dilii isaa ittiin firraa dhiqu barbaaduu qaba. Saafuna dilii ittiin firraa dhiqan ammoo magaalaan bitamu. Amma Sha'baana soomantu baatii biraarraa si hedduu soomanu agarree jeetiin Usaamaa ibnu Zeeydi gaafadhee jee Nabiin. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe. Ayyaamal biid jechu guyyaa baatii keessaa kan dhufu kam jennaan ayyaamul biid. Ayyaamul biidiin isa baatii keessaa dhufu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godheefi namaaf godhe akka isa san soomananii dilii ifirraa dhiqaniif jechu. Waminhaa maa yatakarraru kulla caamin, ka amatarra yeroo takka deddeebi'u jira, amatatti yeroo takka, wahuwa ka ramadaan, ramadaanaa fi hajjii fi baatii sha'baanaati. Gabroota Rabbii akkuma beekamu namni hundinuu saafuna dilii isaa ittiin firraa dhiqu barbaaduu qaba. Saafuna dilii ittiin firraa dhiqan ammoo magaalaan bitamu. Akkanumatti waan argatanii miti. Laffaanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo ati keessa dalagattee dilii kee firraa dhiqxu sii godhee jira. ولقد فضل الله تعالى هذه الأوقات على غيرها yeroolee amma dubbanne tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo biraatiin adda godhee jira. Yeroo biraatiin adda maaliin godhee yeroon tun yeroo kheyriin keessatti dachaa namaa taatu. Mudaa'a keessatti dachaa taatu. Alhasanaat gaarii wa ijaabati da'waat da'waan tee taati kadhaan tee taati amata meeqa kadhachuu jirtu yeroon isii sii qeebalamtee Rabbiin sadarkaa sii gad sii deebisu deebisaa sii gad sii deebisu yeroo akka amma keessa jirru baatii sha'baanaa tana. Wa husuulil maghfirati warridwaan jaalala Rabbii argachuu fi araarama Rabbirraa argachuudhaaf Baatiin tun yerooleen Rabbiin godhe tun murteessaadha jechuudha. Liyajtahida al-abdu fi xaa'atihi, qaalii Rabbii godhuu keessatti gabrichi akka jajjabaatu. Warri yeroon darajaa qabdu gurguddoon tun gaafa sirra dhufte mee akkamitti irraa sirqeeffatu? Yaa gabricha Rabbii ka dur gartee soomanaa hin soomanne baatii sitti as deemtu tana baatii Ramadaanaa ta fuula kee dura jirtu tana obsaan soomanuudhaaf tasgabbiin soomanuudhaaf baatii tana keessa qaalii Rabbii gootee yoo baatii tana keessa soomana eegalte Rabbiin baatii san keessa akka ati soomani sirra laafu sii godha. Takka. Inni biraa. Qalbii teetillee qulqulleeysa. Qaama keetillee qulqulleeysa. Waa hundaafuu dawaa sii qabaa jechuudha. Kanaaf gabricha Rabbii atiin dilii keeysaa amata guutuu olii gad deemaa baate, ka dilii keeysatti gartee yaroo tee fixaa baate san Rabbiin carraa sii fide baatiin Sha'baanaa kulliin siituu Rabbii biratti banaadha. Banaadha samiin sun ol bana ulaan samiidhaa bana dhageeysee baatii tana keeysa oomisha keenya haa guddifannu dilii teenyarraa haa deebinu. ونحن اليوم مع محطة من هذه المحطات arra buufata iimaanaa keeysa jirra nuti. Buufata iimaanaa bikka iimaanni itti kuufamee jiru keessa jirra. Baatii iimaana irraa kuufatan, ta gartee sodaa Rabbii irraa kuufatanii gartee irraa qicatan. Ma'a shahrin yaghfulu anhu kathiirun minan naas. Baatii tana keessa kan irraa dagatuu je irra guddaan namaa. Maaliif jennaan faqad akhbara lanaa anhu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nabiin nuuf hime maal jedhe innahu shahru sha'baan baatiin sha'baan tun baatii beyna rajaba wa ramadaan ramadaanaa fi rajaba jidduu jirtu kan ilmi namaa irra guddaa irraa dagate maaliif irraa dagate namuu gartee gariin baatii Rajabaa waan sossoomane soomane. Akka waan Sha'baana soomanuu hin jirre, baatii silaa soomanuu qabnuu Sha'baan. Yeroo tana keessa kuunis gooma adda addaatiin mana gartee uffata, mana gartee qalama dibuu, mana jijjiiruu, afata manaa jijjiiruu, sitaaraalee manaa jijjiiruu, waan adda addaatiin Ramadaana kanaan nu as deema jedhanii tanaan irraa shaaqalamanii jee baatii namni irraa dagatu jee nabiin Rabbii dubbate duuba. فماذا قال لنا الشارع الحكيم عن فضائل شهر شعبان؟ روى أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لم أر تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Hamma Sha'baana soomantu baatii biraarraa si hedduu soomanu agarree jeetiin Usaamaan ibnu Zeydii gaafadhee jedhanii. فقال النبي ربي صلى الله عليه وسلم نجيت: تلك شهر يغفل الناس عنه. Kuni baatii ilmi namaa irraa dagate، بين رجب ورمضان، رمضان في رجب jidduu jirtu. وهو شهر ترفع فيه الأعمال. Yeroo baatiin kun baatii keessatti dalagaa namaa ol fuudhamtuu. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. أنا soomana qabuun dalagaan kiyya ol fuudhamuudhaan kajeelaa. فيا أمة الله ويا عبد الله، يا قبرت ربي، يا قبرت ربي، النبي ربي صلى الله عليه وسلم الذي لا ذنب له قد كم نزل Rabbiin dilii isaa irraa dhiqe san Rabbii سبحانه وتعالى dilii keessii araaramte ta boodaatii fi ta duraatiin dhiqe inni akkana jedhu: فما بالي وبالك. Mee haalli kiyyaa beekne yoo hangam takka Rabbiin سبحانه وتعالى carraa nuu kennee carraa kanatti fayyadamnee haalaan. Fakkeenyaaf, Rabbiin baatii dheertuu amata guutuu sirra naanneessee fayyaadhaan baatii kana si deebise. Baatii kana keessa waan silaa khayriidhaa dalagadhaa, baatiin kun ulaan samiidhaa yeroo hunda banaadhaa jedhe. Kanaaf Rabbiin ergaa isaa dabarsee waan silaa namni jedhu, waan silaa boodaa namni gartee himamu hundaa duraa fixee si dabarsee jira. Yoo baatii kana keessa xiqqoo irra taafannee, atilleen akkuma gartee nama Rabbi gartee amanee taataa jechuudha. Nama Rabbi amane, Rabbitti amane osoo hin ta'in Rabbi irraa amane. Akkana jechuun فلا يأمن مكر الله إلا القوم الكافرون. Makrii Rabbi, waan Rabbiin namatti dha'u, ilma namaa namni amanu jiruu jedhe. Quraanni eenyu malee? Nama gartee amantii musliimaa hin qabne malee. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون jedhaa irraa beekna. Namni mala Rabbii, waan Rabbiin dalagu amanu eenyuu jedhe? Nama gartee hasaare qofa. Akkana jechuun ati hangam takka yeroo Rabbi biraa qabda bakka jechuudha. Hangam takkaan Quraana yaadatta? Addunyaa kanarra osuma ati ganaadha jiru namni bara kootu na jeesse, yaa Rabbi gartee naa gahe, ani addunyaa kanarra ture, kootu na fudhadhuu hin jiru. Namni yaa Rabbi garuma narraa jijjiiramti. Ganaadha hoo teenye mala. Osuma akkana jiruuti dirqiin fuudhanii malee namni na fuudhaa jee harka malee biyyaa hin jiru. Kanaaf ati hoo hangam takka Rabbii fuuldura kiyya hangam takka oduu wayii ta'e gaafa kan baatee beektee boodaan tawbadha. Gaafan akkana ta'ee gartee gara Rabbii tawbaa deebi'a jettee teessa. Yoo har'an tawbatin famaa mata gaafame yeroon tami hammam takka qabda? Boru duutu beektaa? Ramadaana kana keessatti, Ramadaana kana dura nama gartee meeqaatu addunyaarraa deeme habara dabre. Waliin soomananii, waliin soomannee, waliin salaataa baane meeqaatu nu biraa deeme? Saahibni nuti beeku, namni ollaadhaa, ka gandaa, ka iddoo garagaraa, ka balaa adda addaatiin deeme hedduutu jira. Ati gartee inni sunis osumaa anis tiyya ganaadha jirutti irra dhufte beeka. Tokkollee bira tiyya ganaa miti jiru jiru. Kanaafuu mala Rabbii hin amanamu. Wanni Rabbiin nama dalagu hin amanamu, hin beekamus. Kanaaf yeroo qabnu tanatti fayyadamuun, yeroo qabnu tanarraa fayyadamuun dirqama jechuudha. فيا عبد الله ويا أمة الله، يا gabricha Rabbii، yaa gabrittii Rabbii، maal jedha? فالناس يغفلون عنه، irraa dagatan، وعن فضله، درجة isaa irraa dagatan، ومكانته، sadarkaa inni qabu Rabbi biratti irraa dagatan. فهو بين شهرين، jidduu baatii lamaan jira، عظيمين، شهر رجب وهو من الأشهر الحرم، baatii kabajaa qabdu، baatii Rajabaa، baatii أشهر الحرم taate. Baatii Rabbiin uume tana keessaa baatii afur baatii kabajamtu sun tami jennaan, baatii sadi wal faana deemtii, baatiin takka immoo baatii gartee homaa jirtuu jechuudha. Baatiin wal faana jirtu Muharram, Dulqaadaa, Zulhijjaa fi Muharram. Baatiin takittiin kophaa jirtu immoo Rajab. Baatii Rabbiin kabajaa kanneef kana keessa as dabarreeti baatii Shaabaanaa tana dhufne. Nama nagayaa soomanee nagayaan raawwatullee Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbiin سبحانه وتعالى hanga kana keessa, baatii kana keessa barakaa kaayee fi Ramadaan nagayaan gahu Rabbi nu haa godhu.